Mateo platform akam jirtu arras video hara kabde sinib da era video ko maswaye qormata biyo lesa kuta ko dalam mafada wal kabata tawiyu ya dawli galati kanana rabdu qormata ratta kamitti yero kusan nakan kanana ratti asu kanam namni Mateo platform ifarata tan subscribe gochu Mateo platform ta warre mati ta ta jirtan mo subscribe warre gotani jirtan mo share like gochu namota baye biragawu akkagawu gotu arra qormata ratti akkamitti yero kusannakai un walin ilala qormata ratti yero kusachun akkamitti dandam qormata ratti akkamitti yero kusanna kanjir walin dand qormata ratti yero kusachufi tofta jalqabanu fayedamnu gafi gafatamni safisan ubachu dandawda gafi gafatamni safisan ubachu dandawda gafi gafatamni safisan ubachu nimmo shakalan dufa practice dan dufa karanu ittin qormata ratti yero kenya kusannu kessa isan gafati jecha kambra indikun qormata ratti yero kenya kusachuf safisan gafi gafatamni ubachun barbaachisaadha murteessaadha kana jechuun maal jechaadha dandeettiin kun akkamitti gabbifama saffisaan gaaffii gaafatamne akkamitti hubachuu dandeenye isa jedhuufi shaakalaanidha kan inni gabbifamu namni kamuu qormaata irratti yeroo isaa qusachuuf dursee shaakaluun dursee qormaatota adda addaa hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha inni kun tooftaa isa biraati inni kan biraa yeroo siif kenname adda baafattee yerichatti haalaan fayyadamudha inni lammaffaarra jiruun yeroo siif kenname adda baafattee yeroo meeqa daqiiqaan meeqa kasiif kenname adda baafattee haalaan itti fayyadamudha haalaan akkamittan yeroo naaf kenname itti fayyadama isa jedhuuf fakkeenyaaf daqiiqaa sagaltamatu siif kenname yoo ta'e daqiiqaa sagaltamatu yoo siif kenname yoo ta'e gaaffiin keessa gaaffii sagaltama yoo ta'e daqiiqaa sagaltamaaf gaaffii sagaltama siif kenname jechuun gaaffii tokkoof daqiiqaa tokko fayyadamutu sirra jiraa jechaadha giddu galeessaan gaaffii tokkoof kanatti fayyadamuu qabdu per questioniidhaaf per minute fayyadamutu sirra jiraa jechaadha haala akkasii keessatti yeroo siif kenname qormaata kee yookiin gaaffilee kee hojjechuuf yeroo siif kenname erga adda baafattee booda gaaffileewwan kee akka salphaatti yookiin daftee hubachuu dandeessuu fi daftee hubachuu hin dandeenye irratti yeroo walqixa balleessuun sirra hin jiru yeroo baay'ee kan nuyi dogoggorru gaaffilee sasalphoo dabnee hubannu irrattis ta'u gaaffilee hubannoo yookiin xiinxala nu barbaadanitti irrattis yeroo wal fakkaataa dabarsina waan gaaffii sagaltamni daqiiqaa sagaltama siif kennameef dirqama gaaffii tokko irratti daqiiqaa tokko balleessuu hin qabduuti kan maaliif sitti fakkaate. Gaaffii isa tokko daftee hubattaa gaaffii inni tokko dafee si galaa gaaffii isa tokko immoo daftee hubattu asitti yeroo qusachuuf gaaffii isa daftee hubatte daftee sekendiiwwan 30 keessatti hojjette isa xiinxala si barbaaduuf immoo yeroo raabe kana kennitee hubachuu danda'utu sirra jiraa jechaadha daadhees nutti hidhin kun siisteematti yookiin tooftaatti fayyadamuuf dirqamtudha malee waan ati filannoon fayyadamtu miti kana jechuun gaaffilee hundaaf hubannoo wal fakkaataa hin qabdooti gaaffilee warri kaanii. Akkuma ati ilaaltee hubattaa akkuma salphaatti hubattaa gaaffilee warri kaan immoo xiinxala kee barbaadu gaaffilee xiinxala kee barbaadan kanaafi yeroo kennuudhaaf yookiin immoo gaaffilee siif kennaman kana daftee yeroo siif kennametti hojjettee xumuruudhaaf maal gochuutu sirra jiraa gaaffiiwwan daftee hubatte sana yeroo muraasa yookiin yeroo murtaa kennuutu sirra jiraa gaaffilee xiinxala kee barbaadan immoo yeroo isarraa hafe kennuufiitu sirra jiraa jechaadha. Fakkeenyaaf sekendii 30 keessatti kana hubattutu jira sekendii 30 keessatti hubattee sekendii 30 qabdaa jechaadha sekendii 30 kana gaaffii ati daqiiqaa tokkoof sekendii 30tti hubattu waan jiruuf sekendii 30 kana fayyadamuun sirra jiraa jechaadha malee dirqama gaaffii tokko irratti daqiiqaa tokko balleessuun qaba jettee yaaduun dogoggoraa jechaadha karaa ittiin yeroo keenya qusannu keessaa inni kunis isa baay'ee barbaachisaadha jechaadha inni kan biraa. Nuyi fayyadamnu yaada qormaata koo dafee xumuree irra deebi'a jedhu irraa of eeguudha kana irra deddeebi'ee viidiyoowwan koo keessatti akkuman kaasu yeroo baay'ee dogoggoraaf kan nuusaa xilu qormaata biyyoolessaa irratti dafee xumureen irra deebi'a yaada jedhuun oofamuudha daftee xumurtee wanta ati irra deebitu hin jiru qormaata biyyoolessaa irratti sii gale taanaan hin hojjettaa hin hubattaa xiinxaltee waan gaafatamtee hin hojjettaa siif hin galle taanaan immoo xiinxala biraa barbaada malee. Qormaata hubachuun si barbaachisu xiinxaluun si barbaachisu irra fiigeen yookiin ariitiidhaan hojjedheen irra deebi'a yaadni jedhu dogoggoradha barattoonni akkatti yaadan yeroo baay'ee yeroo tokko tokko itoo isaan gaaffilee isaaniin xumurii yeroon itti dhumu jira yoo xumuran immoo gaaffilee hedduu argachuun irra ture sila sababii
hubannoo dhaan hin hojjenneef yeroo isaanii akka ta'utti infektiivlii hin fayyadamneef gaaffilee hedduu luus godhuu jechaadha. Kanaaf infektiivlii yeroo kee fayyadamuuf daqiiqaa meeqatu naaf kenname, daqiiqaa meeqa hojjechuun qaba, daqiiqaa meeqatti immoo yoon xumure yeroo koo infektiivlii fayyadama jennee yaadnee fayyadamuudha malee dafeen xumuree irra deebi'a kan jedhu kana qofaa miti. Dafanii xumuranii irra deebi'uuf yaaluun dhiibbaa akkamii akka inni qabaatu qormaata kee irratti dhiibbaa akkamii akka inni qabaatu viidiyoowwan darban keessatti kaasnee waliin ilaalaa turre. Dhiibbaa qabaa jechaadha. Kanaaf viidiyoowwan yeroo darbe hojjedhe irra deebi'ee namni ilaaluu danda'a. Dhiibbaa dafaniin xumureen irra deebi'a jedhu qabuu jechaadha. Inni kan biraa asittillee dhiibbaa mataasaa danda'e qabaa jechaadha. Yeroo kee qusachuu irratti dafee xumureen irra deebi'a jettee yaaduun dogoggora. Kanaaf wantoota sila kaase fayyadamutu gaariidha malee miira dafeen xumureen irra deebi'a jedhuun oofamuun gaarii miti jechaadha. Qormaata kee irratti kanaaf yeroo qusachuuf open maayindid taate wanti si dhiphisu hin jiru. Yaaddoo irraa bilisa taate yookiin immoo sodaa irraa bilisa taate gaaffilee kee hojjechuu qofadha. Yeroo kee gasii kenname adda baafattaa si'a qormaata kee irra jirtu immoo yeroo kee wooch gochaa hojjechuudha. Kana jechuun daqiiqaa 90 siif kenname itoo namni sitti hin himiin ofii kee yeroo meeqa daqiiqaa meeqa akka fayyadamte wooch gochaa hojjechuun sirra jiraa jechaadha. Fakkeenyaaf daqiiqaa 90 sii kenname dhee fakkeenya fudheerasitti 90 minitiidha kan sii kenname yoo ta'e daqiiqaa 50 yeroo geessu gaaffii 40 irra jirta yoo ta'e yoo yeroo kee wooching goone ammallee gaaffii 10 itoo si hafu yeroon kee sitti dhumaa jechaadha. Ati amma daqiiqaa 100 barbaadda jechaadha gaaffii kee kana xumuruuf. Garuu yeroo kee wooch gochaa deemta yoo ta'e yeroo akkamii akka si hafe waan hubattuufu daqiiqaawwan asitti si hafan kan itti guutaa saffisa kee dabalaa dandeettii xiinxala kee dabalaa deemtaa jechaadha. Kanaaf tooftaan biraa yeroo qormaata kee irra jirtu yeroo wooch gochuudha. By the way qormaata biyyoolessaa miilala qoramtan irratti barattoonni hedduun bilbila harkaa fayyadamuun hin danda'amu wanta sa'aatii keessan irraa wooch gootan harkatti qabachuun baay'ee gaariidha. Keessuma sa'aatii harkatti keewwatamu kana qabaachuun baay'ee gaariidha. Eenyuyyuu yeroo isinitti himuu hin qabu. Maaliif barsiisaan qormaata isin qoru kan inni yeroo isinitti himu yeroo kanatti hojjedhu yeroon kun si jalaa dhumeera jedhee osoo hin taane overview qormaatichaa siif kennuufidha. Seera qormaataa keessatti barbaachisaa waan ta'eef barataan gara xumuraatti waan hojjetu akka fiduuf yookiin immoo gara giddu galeessaatti akka fidu kanaaf sitti himama. Garuu ati ofii kee qormaata kee infektiivilii hojjechuuf kan ofii kee yeroo ofii kee wooch godhachaa daqiiqaa amma kana fayyadameera, daqiiqaa amma kana naafa, gaaffilee kanatu naafa, yeroo amma kana fayyadameera jettee wooch kan gootu sa'aatii ofii kee qabaachuun sirra jira. Yeroo ofii kee wooch gochaa hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Barataan yeroo isaa wooch hin goone daqiiqaan 90 qormaata irratti yeroo baay'ee gabaabduu waan taatee fi qormaata kee itoo hin xumurin. Fakkeenyaaf itooti 90 gaaffii 90 sii kenname itooti 80 irra jirtu yeroon kee yoo sirratti dhume gaaffilee 10 si hafan cal jettee galchuuf dirqamtaa jecha. Kun dogoggora guddaadha. Isarra yeroo kee haalaan fayyadamte gaaffilee kee 90 manuu hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif amma gaaffii 10tu si hafe gaaffii 10 si hafe kana keessa 7 yookiin 8 yookiin immoo 10 saa hin hojjetta waan ta'eef sababii yeroo sirratti dhumuuf gaaffii amma kana dhiisuun sirra hin jiru jechaadha. Kanaaf baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Yeroo fi keessanii wooch gochaa adeemuun baay'ee barbaachisaadha. Inni kan biraa mata dureen irratti kaasee haasa'uu barbaadu akkuma beekamu qormaata biyyoolessaa yeroo qoramuuf dhiyaannu qormaata biyyoolessaa baroota darbanii dubbisuu waan jiru dhaa kun waan amaleeffatameedha si waan gaariidha. Garuu hubannoo nuyi qabnu asirratti hubannoo garaagaraati. Barattoonni hedduu qormaata biyyoolessaa baroota darbanii irra deebi'anii yeroo dubbisanii akka inni irra deebi'ee bahutti warra dubbisan jiru. Irra deebi'ee bahu akka tasaa ni danda'a. Gaaffilee muraasti sirna qormaataa keessatti wantoonni hedduu dhiibbaa waan godhaniif irra deebi'anii bahuu danda'u. Inni kun irra deebi'een bahu jechaa hin jiran gaaffii muraasti. Garuu barattoonni yeroo dubbisan xiinsammuu gaaffilee dubbisaa jiran qormaanni bara darbee qormaatonni baroota darbee isaan dubbisaa jiran irra deebi'eetu baha jedhanii dubbisan baay'ee dogoggoradha jecha. Xiinsammuu akkasii qabaachuun dogoggoradha. Qormaaticha kanatti dubbistu waan qormaatichi irra deebi'ee fuulduratti sii bahuuf miti. Seerri akkasii qormaata keessa hin jiru. Qormaanni seera mataa isaa qaba, saayinsii mataa isaa qaba. Irra deebi'ee bahuufis carraa hin jiru yookiin poosibiliitiin jiru baay'ee dhiphaadha. Garuu nuyi akka barataatti qormaatota baroota darbanii irra deebinee dubbisuun maaliif barbaachise isa jedhuuf
pointiwan babbaredon kasum jira pointiwan kana namni qayyabachut irrajira jechara inni tokkofa dandetti dafte hubachu gabbifachuf akkuma silajede yero kosachufle dandetti damne hubachu baaye barbaachisaara yero qormata barota darbani qottu yero qormata barota darbani irradeebite hojjet fakkenyaf qormanni sin fudachaa jirtan kun qormata barakuma lamaa fi kudafuriiti barakuma lamaa fi kudashan keessa fudhattanu jechaadha barataan tokko qormata barakuma lamaa fi kudhasadii qormata barakuma lamaa fi kudhalamaa qormatota darban kan inni hojjetu kan irra deebi'ee dubbisuu qabu parpasiin isaa dandeetti dafee hubachuu isaa gabbifachuuf ta'uu qaba qormaticha turre deebi'ee dhufa jedhee otoo hin taane dandeetti dafee hubachuun dandeettiin dafanii hubachuu it should be practiced shaakalaan kan dhufuudha yoo shaakalame kan gabbifamudha kanaaf namni yeroo qormaata hojjettanii keessumaa qormaata irra deebitanii yeroo hojjettan qormaatota baroota darbanii qormaatota san gaaffilee isaanii daftanii hubachuu deebiiwwan yookiin filannoowwan dhiyaatanillee daftanii hubattanii deebi'ii laachuun sirriirra jira innumaayyuu yeroo qormaatota kana hojjettanii deebii sirrii argachuu irratti xiyyeeffachuu keessanirra saffisaan gaaffii gaafatamtan hubattanii filannoowwan keessan hubattanii deebi'ii laachuutu irra baay'ee barbaachisaadha barattoonni baay'ee naa qormaata hojjennu shaakala akkamii qabna ofan madaala yookiin self evaluation kan jedhamu warra fayyadaman jiru self evaluationiin importantiidha yookiin of madaaluun baay'ee gaariidha garuu akka gaariitti qophaa'uu fi saffisaan gaaffii gaafatamne hubannee filannoowwan nuu kennaman hubannee deebi'ii laachuu shaakaluun baay'ee barbaachisaadha yeroo qormaata baroota darbanii hojjettan deebii sirrii argachuuf yaaluurra dandeettii akkasii gabbifachuu irratti xiyyeeffachuu qabdu jechaadha inni kan biraa yeroo qusachuu shaakaluudha akkuma silasiniin jedhee yeroo qusachuun dandeettiidha yeroo qusachuu shaakaluu qabdan qormaatota baroota darbanii hedduu yeroo hojjettanii yeroo ofiif kennitanii dhiibbaa ofirra keessanii yeroo qusachuu shaakaluu danda'u qabdu amma barataan shaakala akkasiin gabbifanne qormaatota baroota darbanii yeroo ofiif kennee akka nama qormaatarra jirutti sirriitti dandeettii akkasii kan hin gabbifanne qormaata biyyoolessaarra gaafa dhaqfu yeroo isaa qusata jechuun hin danda'amu shaakaluu qabaa jechaadha qormaatota baroota darbanii sana hojjetee qusachuu yeroo qusannaa yeroo shaakaluu danda'uutu irra jira jechaadha daqiiqaa 90 ofiif kennee gaaffilee 90 hojjetee xumuruu danda'u qaba daqiiqaa 90 keessatti shaakaladha waan ta'eef yeroo dhiibbaa ofirra godhee akka nama qormaata irra jirutti akka nama barataa qormaata isaa irra jirutti yeroo sanatti fayyadamee yeroo qusachuu shaakaluu danda'uutu irra jira jechaadha kanaaf yeroo qormaata baroota darbanii dubbistan inni tokkoffaa dandeettii daftanii hubachuu keessan gabbifachuudha inni lammaffaan yeroo qusachuu shaakaluudha yeroo qusachuunis dandeettiidha waan ta'eef isa kana shaakaluudha jechaadha inni sadaffaan immoo tooftaa ittiin qormaata kee hojjettu kan ofii kee bocachaa deemudha barattoonni baay'een tooftaa ofii isaaniin fayyadamu kana jechuun qormaan waan maajik wayii ta'e wayii qaba jechuu otoo hin taane tooftaa garaagaraati barattoonni gaaffiima gaafataman hubatanii deebii laachuudhaaf tooftaa adda addaa fayyadamu yookiin immoo qajeelfamoota adda addaa fayyadamu fakkeenyaaf akkaataan qormaata koo itti hojjedhetti barataan inni biraa hin hojjetu an tooftaa ofii koo meetteedii ofii koo saffisaan akkamitti yeroo koo qusachuu akka qabu akkamitti an gaaffilee koo hojjechuu akka qabu akkamitti hubachuu qabu kan ofii koo qaba yeroo qormaata biyyoolessaa baroota darbanii qormaatota hedduu baroota darbanii dubbistan kanaaf wanti isin xiinxaluu qabdan inni biraa akkaataatti qormaata hojjettan kan ofii keessanii xiinsammuu qormaataa jedhee kanan viidiyoo koo yeroo darbe keessatti kaase akkamitti akka gabbifatan kan ofii keessanii shaakalaa adeemuutu sin irra jiraa jechaadha sadaffaa rageera qormaata biyyoolessaa baroota darbanii yeroo hojjettan yookiin yeroo dubbistan wanti isin gootan kan biraa inni baay'ee barbaachisaa ta'e akkaataa itti qormaanni keessan ba'uu fi akkaataa itti gaaffii gaafatamtan akkaataa itti qormaanni ba'uu fi akkaataa itti deebi'ii itti laattan shaakaluudha inni kunis baay'ee barbaachisaadha amma namni viidiyoo kana ilaalaa jiruun barattoonni yeroo qormaata bara darbee haa ta'u qormaata baroota darbanii akkuma sila kaasee hojjettanii wanti isin irratti hubachuu qabdanii qormaanni akkamitti akka ba'u gaaffiin akkamitti akka gaafatamu hubachuu akkaataa nama gaaffichi ba'een isin illee gaafatamuuf jirtu baay'ee wayii akkaataatti qormaanni ba'u fakkeenyaaf wayitii qormaanni qabu fakkeenyaaf qormaanni bara 2013 barattoonni qoramanii fi qormaanni bara 2014 isin qoramuuf jirtanii wayitii yookiin ulfaatinni inni qabu wal fakkaataadha walirraa fagoo miti kana jechuun qormaanni bara 2013 baay'ee ulfaataa ta'e qormaanni bara 2014 immoo salphaa hin ta'u qormaanni bara 2014 inni itti qoramuuf deemtu salphaa ta'e inni bara 2013 immoo
ulfata in turrejicha marifi sera qaba serri qormata ke setti barata wal fakkatuf weiti wal fakkata manken nam kanaf qormaton nikum weiti yokin ulfatin nisaniya to sabin nisani wolit diata icha kunumma marif sigargara qormata halakana no jitti ke setti akata qorman nitibou wacha din tetanan qormata biyolissa barota derbani dubistira fakkenya fodat tetanan qormata ke ret infectively wojjechu dande saicha asitti mutannod unfako qabun sini ka super bad ani dubiso to commercial and dubisant marsada yeron dubisu ke setti marsato kufa subjecti qormata biyolissa retna ku hunder gantu murebod ammammo qormato ta barota derbani qormato ta nadu turan hunden dubisu ergan dubise wantota namasinin jide kan hunden irarga taicha debi ratan tiyefa debi erga churatan tiyefa wantota kan irarga gappi fachande amma dubise ko marsa brat debi dubisa amma simo qormata barota derbani kan nadu turen wjidaicha akka kanat tin sammu qormata cima teyora chudende tin sammu qormata kuni amman dubisarra yokin muhammad qayyabir free qormata ko rat ibba gari qabate jichana kanaf akka kanat tojjettu akka kanatis yero ke sam fayadamtu jecha video kana sirrittu badda once ni ingalle yokin wan ga office nitte comment jaratti ga fachu dandesu kambrasote wanan rat sini dibba yokin mo wanan sini rattasu akka naso barbadan kasu dandesu video ko arras marattin tumura galatoma matoro platform to subscribe goda video kana mo like share gochu namo ta ba ibrakago goda galatoma na abjiradda sininja.